hanqinoota kanaan dura isinitti himame haala kamiin caalaatti fooyyeessanii dhuftan? Garuu amma jiru amma humna keenyaa amma humna meeshuma kana xinnoo jijjiirinaan jedhan malee wanna biraatii mootii isa garuu amma danda'ameen xinnoo qayyaradheen fi jijjiiradheen fi bakka meesha. Mee dorgommiin marsaa sadaffaa kana yoo dabartan yookaan immoo akka tasaaga milkaa'uu dhiisuun ni mala. Akkam maaltu isinitti dhagahama yookaan gara fuulduraatti yoo milkaa'uu baattan maal gootu? Ayi dorgommiin inuma jira. Dorgommii dhaquunis hin jira. Moo'achuunis hin jira. Moo'atamuunis hin jira. Moo'adhus itti gammadu. Moo'addee galus ittan gammada. Moo'atamuus gammachuudha nan gala bakka. Gara fuulduraatis immoo yookaan immoo ittan cima duubani jecha. Kuni gorsa naa ta'a. Dura nagaan ooltee dura nagaan bultee rabbi aliisa kooba garaagarbaa qabalee gaarree. Shuumanni shaaramne argaan soosoone guddicha duulanii waaqa malee maarree waaqa malee maarree. Takka faarsuu laata. Waamicha durii akoromii durii koromiin tun lama walii meeqa kana luga walii lama. Xilawuun gasasa duuti nama naatu weecha argannare weellisaa akkasaa balaa guute nama duuti nama naatu kaayaa wasanuu diidoo abbabaa dasama. Buzuna yuwaggala du'an namaan galu kaagiyoon deejjan taate yeroon teenya taate galli waaqii taate sin galuu diddan biyyeetu sin nyaate. Jabbiloota ta'o matanaa jabbiloota ta'o matanaa jabbiloota ta'o. Jabbiloota ta'o jabbiloota gaashanii maagogoggoota nuggaasanii. Fandi jedhuure lafa qaban duure duwwaami jedhuure lafa dhala duure. Eleen asasanii erga yarasanii biyyeen gasasanii takka faarsuu laata taadda saabirruu. Biyya garii tulluu baamicha durii akoromii durii mabarduudhaa goote. Awwee garii tulluu akawwee duraa duubni guduruu. Awwee garii tulluu akawwee duraa duubni guduruu. Ati taadda saadaltee ati agarii dhaltee duudatta sibaadhaa ushururu. Suleen biyya looniti daagam irratti fi facaasanii. Guyyaa namatti toltu ganda taadda saabirru uuba garii tulluu dhangalaasanii. Badda jaarsoo loomi magarte asinni suunatti dhagamtee shoolee araji talla akkamiin goree buru goree warra kee bulu. Arbiin jiisuun dhaabbata malee. Asinni suun abbata malee shoolee anachi talla akkamii walaa dubbisayyaa walalaa dammaa. Arbiin geessee alafa qoree baddaa jaarsoo alafa qoree nawwarraaksinii natti tolee shoolee anachi talla akkamii goree muru goree warra keebu. Masiinqoon haalaa yoo qabame nama bashannansiisaa, nama gammachiisaa, ergaa dabarsaa, barnoota dabarsaa, waa hedduu of keessaa qaba. Kun yoo namni haalaan itti fayyadamedha. Hamma tokko as keessatti kan amma tikaaftikaal keessatti kan mul'atedha. Kun mul'achuunsaa nama gammachiisa. Karaa biraa fooyya inni jiru mul'ateera. Garuu ammas taanaan isa dhumaatiin jedhuwani. Ammas waanta hafu baay'eedha fooyya'ina keessatti. Masiinqoo akka barbaaddetti ajajuu qabda. Ajajuu jechuudha. Kun maaliin dhufaa? Shaakala keessa dhufaa.
Namafa sirbonni Oromo akaku baayeda masinko dan sirbaman. Akaku baayeda Oromon ada sirba ada baik abu kesa murasa kantaan aci kesa tokola masadi ahur jadame oto iti syakalte. Modi masinko akakanan durat ama wanti foyo ni maini baayeda modin bate kesa jira wana deda kesa jira ama garu yadan no rumah kesa dan hal yang mati cajir yadan no brother bite kan bira bates oto ti devalte variety sa bai isa kuni kuni ti devala muka ba akwali galat ana sangato ko wanti foyo dupe jada malu mafu kapti ke umarati Amane sarariti maliada ulaniti bindormana mamiti Salale bao male barana salale bao male Salale bao male barana salale bao male Ya waina na jesine bakuma garago bao male Ya waina na jesine boto doro bar pan male Adesi garabare bahu bakalcha bahu bakalcha Adesi garabare bahu bakalcha bahu bakalcha Osona piyeta morma garinya nan galcha Osona piyeta Bodo toro nyar nangalcha Abaya angute namanchesi suru namanchesi Abaya angute namanchesi suru namanchesi Arsi de gelratti yada foye insa malakatu marsala mafarratti wonna baye yada baye kayture isarande binu acci ke sagaru anti fudatabe tikkate natti mulatera sirrifam yokin scaling masinko inni jalqaba sirrimiti inni tyanu sirba sanafana le demu danda ummat ko wayala meda garu wani duma ta ko kai sadima yedalo duma yadanno yedabu sanada ammat kan kai sadimu aka oromo tiyo fudande masinkon bal ada wanna ba editin tabatamu danda ama hala yota matamai nama bochisa yokin nama si shubisisa nama bochisus nama shubisisus kan danda uda akka marsa kanat kan ega be kunin hinta ne foye u kaba mesha rakase jira marsa kase kana fu malu ma fu me kapki ke numarati gad Magaletia
tanan duratirra foye fette to hojjechu dab shakallingo te foye anati fakata kanarattu umnas gari qabda kan foye bachu sirajiratu garu akakushu biyo gagi gedertu shawaratti sirbita tanan ume adda dotti dawatte ojinku gari sita isa akasar mor makas gotu arsi isa itidain shawad santu serka gedibus shubisa shawato jettanan akaku addadas kan gedertu shawaratti kana dala kana jijirata hojjette hojii cimaa hojjechuu dandeessa kan jedhu tokko waan an qabuu fi kana fooyyeffachuu sirra jiraatana maalumaafuu yaada dabalataa fudhadha. Akka shawaatitti dubartiin harka akkasitti ballistee hin sirbitu harka kan akkanatti sirriitti xiqqoo addaan ballisee sirbu eenyudha dhiira sababiin isaatis ulee qabatee akka sirriitti naanna'uu danda'uuf ulee qabatee naanna'a jechuudha. Kanaaf harka akkasitti ballisuun sun sirrii miti isa sirreeffadhu kan biraa. Bakka itti sirbituu fi bakka itti shibishaamuu jettu jechuun sirba itti aanu jijjiiruudhaaf iddoosaa beekuu qabda. Amma iddoosaa yoon beekin yeroo hundumaa jalqabdee amma xumuraatti amma sirbaatti turte maaliif kun tokkoffaa fiyaatoo si dhabsiisa dhaabillee odoo hin jedhiin dhaabde jechuudha. Kanaaf hin dadhabda waan ta'eef waan san sirreeffadhu jijjiiruudhaaf wantitti goote waan gaariidha waan ta'eef qabxii kee booda sitti qaba. Sanin deyo